Aya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ما ننسخ من آية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sababaan aayanni kun itti buutee orma Yahudaa mee isin Nabi Muhammad kanan gartanii jan saabota isaa waan takkatti ajajeeti deebii irraa dhoorkee ta biroo ajajaa arra ta biraa jaa irraa gara galaa boru ta biraa jaa ajan oggosi rabbiin haata kana buusee akkana jeen maa nansakh waan oofne من آية duuba ayatarraa waan oofne أو ننسها takkaa'uu booda'aan sina buusuurraa نأت بخير منها tan isiirra caaltuun dhufna ja أو مثلها. Takkaa'uu tanuma akkasiitiin dhufna ja. ألم تعلم sawaaba keessa tanuma akkasii itti dalaguu keessallee tanuma akkasii maa nansakh waan oofne aayata tokkorraa aw nunsihaa takkaa'uu booda'aan sine buusuurraa takkaa'uu nunsiyaan si irraanfachiifne qalbii tee keessaa oofnee naati bikhayrin minhaa ta isiirra caaltuu ni dhufna أو sawaaba keessatti ta isiirra caaltu jechuu faayidaa ummataa qabaachuu keessatti illee ta isiirra caaltuun jechuu oo mislihaa takkaa'uu tanuma akkasiitiin dhufna jea. ألم تعلم Amma tan isiirra caaltumma takka qiblaadhaatimmaa Beeytal Maqdis irraa kaaba gara gali jeen. Tuun egaa Quraana keessa hangan qabdu beeka. Aayaa. ألم تعلم Saya argamaa kiyya takkaa'uu yaa ilma namaa ati hin beeytu. أن الله على كل شيء قدير. Rabbiin waa hunda irra dande'a jechuun beeytu. ألم تعلم ألم تعلم saya ilma namaa ati hin beeytu kitaabni gaa nama hundaaf nama taa beeka. أن الله له Rabbiin isaafi jechuu ملك السماوات والأرض mootummaan samii fi dachiidha. وما لكم من دون الله وما لكم waa isiniif hin taane min duuni illaahi rabbii gaditti من ولي ولا نصير. Namni isin tiisuu fi kan isinii tumsu isiniif hin taane jechuun beeytu beekidha. أم تريدون أم تريدون sayaa ummata muummanni feetanii أن تسألوا رسولكم ergamaa keessan kaniin isin erga kana gaafachuu كما سئل موسى من قبل akka Muusaan asiin dura gaafatametti gaafachuu feetaniin fedhina. Istifaamniin kaariidha. ومن يتبدل الكفر ومن يتبدل الكفر namichi immoo kufrummaa qabatee بالإيمان بدل الإيمان bakka silaa iimaana qabatan iimaana lakkisee kufrummaa kan qabatee فقد ضل سواء السبيل. Dhugaa karaa haqaa kateeja. ود كثير من أهل الكتاب Wadda gaabbee hedduu Yahudaa Nasaaraa irraa ta'e لو يردونكم yookaan ammoo wadda gaabbee fedhee hedduun ulamaa Yahudaa irraa ta'ee jenna. Akka Kaab bin Ashraffaa jira kana jira akka Huyayyi ilma Aqxaffaa لو يردونكم لو maana aniiti an yarudduukum goona looyin asiitun arfii masdara waa garagalchitu isinis duuba isin garagalchuudha fedhaniidha ee an yarudduukum gootan. Isin garagalchuudha fedhaniidha. من بعد إيمانكم. Eega isin amantanii. كفارا. Kufrummatti haala garagaltaniin jechu. حسدا من عند أنفسهم. Isinii quudhuu lubbuu isaanii isinii quudhuu dhabuu lubbuu isaanii biraa taateef jecha akkas fedhanii ija. من بعد ما تبين لهم الحق. Eega hayni isaanii mul'ate lala. Eegana wanni Nabi Muhammad dhufeen kun Qur'aanni Nabi Muhammad dhufeen tun shari'aan Nabi Muhammad dhufeen akka jechuu eega beekanii Tawraa keessatti isaanii galtee akkasuma fedhan jaa. فاعفوا. Duuba irra kutaaf. واصفحوا. Faafuun maal ta'a? Lakkisaa. Hamtuu isaanii tana lakkisaa. Nilleen dubbatina. Faafuu irra kutaaf wasfa'u lakkisaa. Lachuutu maanaan tokko baabara. حتى يأتي الله بأمره. Bi'amrii hanga Rabbiin amrii isaatiin dhufutti. إن الله على كل شيء قدير. Rabbiin waa hunda irra dandeeyaadha. Hatta yaati Allahu bi'amrii fiihim godha. Amrii isaatiin isaan keessatti hanga dhufutti irra kutaa fi lakkisaadha. Haata sayfii shaarallee jaan. Duuba amriin bakka tanaa kuni duuba amrii hogguu jennu diddiinaa itti beeka. Rabbiin eessan nu bayaanse amrii sun. الأمر المذكور هو المسرع به في قوله تعالى يتنق بكتوتا قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر سورة باخست. الأمر المذكور هو المسرع به في قوله تعالى قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله. أرم ربي في قياب روت الأمن قوار ربي حرام جي حرامتي بيخني لغني أرمسن إسان اللولا يتسيفي خجوسني أمرين سن أمرين ربي نسيت تنجي سان دفوت جوسن تسورات وباقي سبحان سن يتني جيجو حتى يأتي الله بأمره فيهم هنگا أمري ساعتي نسان كيسر بفي ربي نسان اللولا إسنين جوت إرخطا في لكسا جنجيجو. وأقيموا الصلاة. صلاة. وآتوا الزكاة. زكاة الندى. وما تقدموا لأنفسكم. دوبا اللبو تيسني دبرستن. من خير. غاريرا. تجدوه عند الله. تجدوا ثوابه. غلط وان أركتنجا. ربي برت. إن الله بما تعملون بصير. ربي وانا سندليدن أركانا. وقالوا دوبر ميوداني جانجا. لن يدخل الجنة. وقالوا غني سرتفنا والدار رتتفا. ود الذين كفروا رتتفا. أما اللين جان جنان لا يدخل الجنة جنة سين جايا إلا من كان هودا. نمدي يهودا قبت ملي أو نصارى تكاو دين نصارى قبت ملي. تلك أمانيهم. تلك دوبا لا يدخلان إنسان جان تنجا أمانيهم خجب ثاني تجا هوي ثاني تخجبات تجا. قل هاتوا برهانكم. ما دليل خيسا في داجين إن كنتم صادقين. يوخدوا قادوا بتنتاتا جتش خيسا كان خيست. بلى نسينا من أسلم وجهه لله. أما بلانكن إثبات لما نفوه ونسان نفياسو سبكي سلوف تبيخا نسينا من أسلم وجهه لله. نمشي بعد ربي في كل ليس وهو محسن. حال غاري دلغاتين فله أجره عند ربه. فلو إسافجا جواب من يسني سواب نسا ربي سابرت. ولا خوف عليهم. إبدان نتقار إلا سودان رت إبدان نتقار سودان رت تانجا. ولا هم يحزنون. سوابان دلغاتين أبا في سياد دوجا. وقالت اليهود دوبا يهودان نجتجا ليست النصارى على شيء. نصارى واتكر دين الرانجر تجتجا. وقالت النصارى نصارى نجتجا ليست اليهود على شيء. يهودان ما رانجرتو أكن ولي كفر لالا. وهم يتلون الكتاب. على كتاب قراني بيغنين كان جانجا. كذلك دوبا كما هنو قالتي لمن جرغدا كذلك akkuma jecha ormi kun jee kana. قال الذين لا يعلمون. Ormi kitaaba rabbii hin beeyne warri sanama gabbaruus jee nabi Muhammadumaan irra hin jiru jedhaniidha. مثل قولهم. Fakkaatuma jecha isaanii kana jedha. والله يحكم بينهم. Duuba rabbiin jidduu isaanii murtii godhaadha jedha. يوم القيامة. Guyyaa baruu. فيما كانوا فيه يختلفون. Waan akkana keessa wal dhaban keessatti. ومن أظلم. Ey laa ada azlamu. Namni kaafiraan jiru jedha. ممن منع مساجد Nama masjida الله rabbii dhoorke irraa. أن يذكر فيها. Maqaan isaa keessa zakkaramu. وسعى في خرابها. Ammallee kan dalaga irra jedha. Dalagaa isa oonsitu. Masjida sun akka gartee onu. Nama keessa yaasee akka masjidni sun qullatu. Nama dalaga irra namni kaafiraan jiru jedha. Sababaan gaafasiif gaa Qureeshii keessa buutee isaanii nabi Muhammad irraa dhorkee karaa ta'anii nabi Muhammad karaa irraa deebisan. Ammaaf nama cufa. أولئك. Duuba ormamma dubbannu kana jedha. ما كان لهم. Waa isaaniif hin taane jedha. أن يدخلوها إلا خائفين. An yadkhuluuhaa masjida sun seenuun illaa khaa'ifiin. Haala sodaatanii yoo seenan malee laala qaalii teessan jala bulanii sodaachaa yoo seenan malee. لهم في الدنيا خزي. Isaaniif addunyaa keessatti qeenyaattee jira. ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Akhiratti immoo azaaba jabaa isaaniif ta'e. Orma kana. ولله المشرق والمغرب. Ayyee chumarra bullaarraa nuuga.